kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaaba akkam jirtu har'a seenaa asaffaa shaaroolamii wajjin gara keessanitti deebinee jirra amma xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya isa guddaa ta'a. Asaffaa shaaroolamiin kan si caalutu nu argate nama jedhe ture. Asaffaa lammii haa ta'u gootichi Salaalee sanyiin Birgaadeel Jeneraal Taaddasaa Birruu sanyiin Agarii Tulluu sirna abbaa lafaa fi cunqursaa lammiisaa zaba namootonii Habashaa keessa mormaa kan turedha. Maqaan dhaloota isaa Asaffaa lammii haa ta'u kan ta'e hawaasa Oromoo biratti Asaffaa Shaaroolamii jedhamuun beekama. Shaaroo jechuun maqaa maasooti. Kunis ashaar immoo yookiin abbaa aangoo irraa honqolchi. Ashaari kan jedhurraa kan dhufe yoo ta'u sababa shimalaan inni diinota isaa ashaaroo godhee galuuf walirra naqaa tureef akka moggaafamee fitu himama. Jabana jaanuu keessa namni tokko tokko irratti naannoon tokko naannoo tokko irratti olaantummaa fi dandeettii ciminsa agarsiisaa ture. Ati na gabbare, natu si ol, ati ana jalatti bula. Sirreeba jechuun wal qoccolaa turan. Abbaan Asaffaa obbo Lammii haa ta'us qooda kana keessa ga'ee qabu. Gosa isaa warra darroo dhiisee gara dhaayee sillaasee iddoo gosti inni keessaa dhalate hin jirretti kan godaanis nu gabbari jedhanii taa'ii fi ka'ii waan dhorkaniif. Obbo Lammii haa ta'u akkuma goota kamuu biyya koo dabarseen kennu biyyi koo hin koloneeffatamtu jechuun xaaliyaaniinis lolee faranjii lama ajjeesee jira. Kuyyuu gosa koraa gosee jedhamurraa kan dhalate obbo Lammiin fita uraarii muluu Hasanuu waliinis situ na gabbara. Anis hin gabbara. Ani dhiira atis dhiira jechuun yeroo dheeraa fi wal mormaa turanii jiru. Fita uraarii muluu Hasanuun gooftaa xaaliyaanota biyya isaa kolonii jala hin oolchine. Sirbii weellisaa Taaddalaa muluu Hasanuu malee kan qawweetti fooxaa maru hin jiru. Garaa kutatee malee kan du'aaf ajjeechaa malu hin jiru jedhu ragaa dhuma isaati. Dajjaazmaach Asaffaa Wasanii Kaasaa waliin kutattoota ijoollee biyya jaallatan qabatanii fardaa fi lafoon Finfinnee karaa Inxooxxoon ijoollee sulultaa waliin baanii xaaliyaanii baha gala dhorkan. Balaachawuu Hasanuu farda isaa abbaa Giddiin muluun ammoo abbaa Giraanyiin akka xiyyaara samiirra furguuganii akka simbirboota diida rukutaa ture bara 1931 hanga 1935 ijoollee darroo kuyyuu fi dhaayee waliin raayyaa ittisaa loltoota mataa isaanii hundeessuun mataa goraa jechuun moggaasuun baandotaa fi xaaliyaanii wal wallaalchisan. Haa ta'uyyuu malee muluun akkuma seenaa gaarii hojjate seenaa xuraawaa goota Oromoo irratti raawwate qaba. Muluun garuu wantoota raawwate keessaa kan Salaalee gaddisiise kan jarri kaan sa'a fannisaniin osoo hin taane Agarii fi obboleewwan isaa fannisuu isaatiin ture. Egaa obbo Lammii fi muluun akkasiin osoo wal reeban ilmi Lammii Asaffaan guddate. Muluun akka walitti darban obbo Asaffaa dhumatti har'an hima. Asaffaa Shaaroo Lammii abbaa isaa obbo Lammii haa ta'uu fi haadha isaa Aaddee Geexee Baatuu irraa bara 1928 bara weerara xaaliyaanii godina Shawaa Kaabaa yookiin Salaalee aanaa warra Jaarsoo ganda dhaayee Tuutiitti dhalate.
barnoota barichaa muka jalatti maqaa ofii katabachuu fi muraasa kan baratan umrii isaan daa'imummaatti. Akkuma ijoollee hawaasa Oromoo salaaleetti farda collee gulufsiisaa, shimala qolachaa, wallaansoo qabaa, loon akaakayyuu fi abbaa tiksaa guddate. Umrii dhuma daa'imummaa isaa kanatti shimala qolachuu fi rukutuu baay'ee kan danda'u guyyaa ayyaana Astaroo yookiin yeroo taabonni bahee ayyaanni kabajamu dargaggeessi qolannaa isa jedhu taphatu. Uleen wal akaawu. Asaffaan nama rukute osoo hin boroksiin osoo hin miidhiin hin galu jedhama. Yeroo dhuma kana guyyaa tokko bataskaana Mikaa'elaa qacammee ji'a sadaasaa keessa kabajamutti Asaffaatti dargaggeessa sagal ta'anii itti marsan. Saglan isaaniitu shimalaan kuffisee akka biraa deeme maanguddoonni ollaa isaanii obbo Girmaa Abarraa ni himu. Haloo kana bahachuuf jecha dargaggeessi kunniin 12 ta'anii naannawa gabaa Arbii jedhamutti isa eeggatan. Guyyaa kanas Asaffaan achii utaalee as utaalee nama 12 shimalaan lafa cicciibsee biraa sokke. Gosti abbaa Asaffaa iddoo dhalootaan naannawa inni jiraatu kana kan hin jirre yoo ta'u, sababuma kanaanis gosti Faaxoo jedhamu nu gabbar jedhanii hacuuccaa akka turan obbo Asaffaan ni dubbata. Kanumaanis xiiqii isaa itti cimsaa dhufe. Abbaan kiyya muluu ijuun gabbarre natu si gabbara jedhee bosona mogor seenee ture. Sababni kana haa ta'u iyyuu malee irra caalaatti obbo Asaffaan yeroo kana bosona kan seenee fi abbootii lafaa lafa uummatarraa saamanii hiyyeessa beelaan fixanii fi mootummaa yeroo sanaa sirna isaa jibbuun akka ta'e har'as hafuura gaddaan dubbata. Abbootii lafaa warra yericha maqaa irboo sisoo jedhuun lafa waaqni qixa kenne saamuun tokko qooqa bulcha ofii quufaa bulan irratti duulaa ture abbaan hiyyeessaa Asaffaa Shaaroo Lammii. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa, seenaa Asaffaa Shaaroo Lammii kutaa 1ffaa sumarratti xumura. Kutaa 2ffaan hanga walitti deebinutti nagaannuuf tura. Kun sagalee kitaabaati. Chaaneli keenya sagalee kitaabaa subscribe gochuutiin nu jajjabeessaa isiniin jenne isin jaalanna. Horaa bulaa.